Gabaasa diinagdee wobootumsuuf taasifame kan adoolessa 10 baatii 8 bara 2026 isinii dhiyeessan. Gabaasa oduu waliin dirree qabsoorraa Anjaal Murattuu Sabaati. Gumaacha miseensota gameeyyii Godina Awuroppaa Gamtaa UK gurmuu Manchester Abdii fi gaachana uummata Oromoo woboo deeggaruuf taasisan keessaa marsaa arfaffaa irratti qarshii Impaayera Itoophiyaa 400 ji'a adoolessaa guyyaan 7 baatii 8 bara 2026 karaa jaarmiyaa MWO wobootiin woboo dhaqqabee jira. Itti dabaluun ibsa ejjennoo armaan gadi baafatanii jiran tokko. Hanga Oromoon bilisoomtuu fi Oromiyaa walaboomtutti waan qabnu hundaan MWO woboo bira ni dhaabban. 2. Diina inkaa kan kalee akka numuree fi harma numuree waliin warra marii dhoksaa taasise dura ni dhaabban. 3. Qabsoon uummata Oromoo kan MWO woboo qabsoo uummata Oromoo hundaati. 4. Nuti caasaan jaarmiyaa MWO woboo Godina Awuroppaa uummanni Oromoo hundi ka'ee akka waraana isaa cinaa dhaabbatu waamicha ni goona. Injifannoo kan uummata Oromooti Oromiyaan biyya.